Nama sadi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa Rabbiin ija rahmataatiin isaan hin laalu je. Akkasuma namni sadi jannata seenuun isaanirratti haraama je ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Viidiyoo kana dhageeffadhu, obboleeyyan keetiif copy link share gootu malee hadaraa bira hin dabrin. Hadiisa Abdallah ibn Umar gabaasu keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, Thalaatatun laa yanzuru Allaahu ilayhim yawma alqiyaamah, nama sadi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ija rahmataatiin isaan hin laalu, walaa yuzakkiihim, dilii isaanirraa isaan hin qulqulleeysu, akkasuma ija rahmataatiin laalee Rabbiin rahmata isaaniif hin godhu ja'a duba. Ka duraa gartee caaqqul waalideyn, nama haadhaa fi abbaa ofitti mataa jabaatu, isaan gartee warra duniyaa tanarra dhufuudhaaf sababa isaaf tehe, nama haadhaa fi abbatti mataa jallatu, isaan dararu, isaan cinqu, nama isaanitti toola hin oolle duba. Kan lammaffaadhaa wal mar'atul mutarajjila, intaloo shamarran gartee dhiira of.